بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله كتاب تجويد المصور mata duree edaa jalqabaa karaatti networkiin na jalaa dhaabe garaagarummaa بين رسم المصحف والرسم الإملائي الحديثي hedduu garaagarummaa barruu qur'aanaatii fi barruu isa yeroo hammaadhaa jiru jechu isa sana ilaalaa turre. Garaagarummaa mata duree kana hedduutti gaafiilee shantu jira. Qubeelee barruudhaan kan dubbatamtu, barruudhaan gatamtu, qubeelee katabamtee walaatunta kan hin dubbatamne, qubee akka tokkotti dubbatamtee barreeffamtee qubee biraatiin immoo dubbatamtu waan jedhu ilaallee turre. Tokkoffaan jedhe حروف تنطق qubeelee dubbatamtu وهي محذوفة في الخط isiin immoo gatamtuu kan taate barruudhaan. Barruudhaan hin jirtu garuu hin dubbatamti. نحو tokkoffaan الألف alifa من قوله تعالى مالك يوم الدين. مالك gaafa jennu amma alifa alifattiin akka barruu qur'aanaatti alifattiin gatamtuudha, garuu immoo hin dubbatamaatti maa jennee maddii ol dheeressine jechuudha. الكتاب gaafa jennu alifni maddiin sun taaboodhaan alifa alifni maddiidha, مد طبيعي alifattiin achi kaa'amte sun كتاب jechuun alifa sukuuna turte silaa jechuudha. Alifa sukuuna ture jechuudha. Kanaafuu barruudhaan hin jirtu garuu dubbatamuu jirti jechuudha. Haaya, lammaffaan الواو waawiidha من قوله تعالى داود ما وري gaafa jennu waawiin sagiiraa achitti suni hin barreeffamne, quraana keessatti hin barreeffamne turte jechuudha. Waawiin sagiiraa kunis booddee itti tolfame jechuudha. Garuu hin dubbatamaara, afaan hin dubbatamaara, barruudhaan hin jiru ture jechuudha. Sadaffaan الياء من قوله تعالى فما آتاني الله إيلافهم amma as yaa'iin hin jiru jechuudha. Garuu hin dubbatama. اللام laamiidha من قوله والليل واللائي والليل واللائي gaafa jennu amma bakka kana والليل gaafa jennu idgaama godhameera. Laakiin immoo dubbatamaara afaaniin والليل galeela والليل laamittiin keessa idgaama godhamteetti barruudhaan hin jirtu jechuudha. Garuu afaaniin hin dubbatamaara. والليل galee laamii lama dubbataarra jechuudha. واللائي naskase. Shanaffaan النون nuuni من قوله تعالى ننجي المؤمنين ننجي المؤمن gaafa jennu nuun ittiin xiqqoon achii suni hin dabbatamtu turte, barru keessa quraanaa keessa hin jirtu, laakiin afaaniin immoo dubbatamaatti jechuudha. Aaya. Lammaffaan حروف مكتوبة ولا تنطق qubeelee barreeffamtu garuu kan hin dubbatamne. نحو الألف من قوله تعالى قالوا ka jennu alifni qalama diimaan barreeffame sun أو لأذبحنه ka jedhu irrattis لشيء gaafa jedhus مائة gaafa jedhus kun hundi isaatu aliifiin sun hin dubbafamu, garuu barreeffameera, garuu hin dubbatamu jechu. مئة hin jenna, amma مئة jenna malee haa tokkooyyuu jechu. Aaya. Lammaffaan الواو waawiidha. من قوله تعالى أولئك أولئك hin jennu, أولئكuma jenna malee waawiin jirti garuu dubbatamaa hin jirtu. سأريكم سأريكم hin jennu. أولو أولو hin jennu. Ulaati jenna malee uulaati waawittii sanan dubbannu jedha. Sadaffaan الياء yaa'i من بأيدي بأيد بأيد بأيي hin jennu, بأيد yaa'inuma tokko dubbataara garuu jirti hin dubbatamtu. نبإ المرسلين yaa'iin bakka sana hin jirtu, hin dubbatamaara. وملئهم jenna malee وملئيهم hin jennu. Haala akkanaatti jira jechuudha. Haayye. Gachi dabarse. Sadaffaa حروف مكتوبة. Qubeelee barreeffamtuu taate bikeyfiyyatin akkaataa tokkoon watuntaqu bikeyfiyyatin akkaataa tokkoon immoo dubbatamti keyfiyyatin ukhraa akkaataa biraatiin. Naxw al-alifu al-maktuubatu waawan alifa waawitti barreeffamtuu taate as-salaata as-salawaata hin jennu amma waawitti sana dubbattuutti hin jirru garuu waawiin barreeffamtee aliifiin immoo qaraarranu. Az-zakaata ar-ribaa gaafa jennu waawiidhaan silaa barreeffame garuu immoo maaliin dubbifamaara aliifaan dubbifamaara jechuudha. Lammaffaa al-aliful maktuubatu yaa'an aliifa yaa'itti barreeffamtuu taate yaslaahaa bushraakum at-tawraata diimaan suni mallattoo yaa'iiti. Yaa'iin barreeffame garuu aliifa dubbatamaarra jechuudha. Qubee tokkoon barreeffame qubee biraatiin dubbifama. Sadaffaa alhamzatu maktuubatu waawan hamzaa waawiidhaan barreeffamtuu taate tafta'u alculamaa'u wayadra'u silaa waawiin barreeffame hadha garuu hamzaa dubbisaar. Alhamzatu afraffaan hamzaa alhamzatu almaktuubatu yaa'an hamzaa bifa yaa'iitiin barreeffamuu taate tilqaa'i jenna malee tilqaa'ii hin jennu yaa ittiin hin dubbisu aliifa qofa dubbisu min waraa'i aanaa'i layli gaafa jennu yaa'iidhaan barreeffame garuu yaa'iin hin dubbifamu aliifa qofa dubbifama jechuudha. Shanaffaa assiinul maktuubatu saadan siinii saadiin barreeffame wayabsuxu jenna amma saadiidhaan barreeffame siinii dubbisna basxotan jenna siinii dubbisna saadiin hin dubbisnu basxotan fadhkuruu kana fakkaata jechuudha. Aaya katti aanu ammasii afraffaan almaqxuucu walmawsuul maqxuucaa fi mawsuula min alkalimaati jechoowwan irraa jecha addaa kutamaa ta'ee fi walitti maxxanfamaa ta'e. Naxu tokkoffaan maa rusima maqxuucan waan addaa kutamee barreeffamaa ta'e maa lihaadha rasuuli fakkeenyaaf lihaadha rasuul laamii fi haa'in silaa walitti maxxanfamuu qaba ture garuu maqxuuca godhamee barreeffame jechuudha. Wa haythumaa haythumaan silaa tokkuma ture. Ilyaasiin silaa laamiinii fi yaa'iinis tokko ture garuu maqxuuca godhamee barreeffame jechuudha. Kunis akkaataadhuma Rabbiin ittiin buuse hundi isaatu. Lammaffaan maa rusima mawsuulan mawsuula godhamee immoo waan barreeffame. Yabna umma yabna ture sila yabnaa fi ummaan garagara garuu walitti maxxanfamee dubbatame jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti yabna ummaan jecha sadii yaanis kophaadha ibnaanis kophaadha ummaanis kophaadha jechi sadii walitti maxxanfame wayi ka'annahu jedha. Wayinii fi kaafiinii fi annahuun walitti maxxanfame silaa garagara ture jechuudha. Shanaffaadha maa rusima bittaa ilmabsuuxa taa'ii banaa taateen waan barreeffame min haa'aati taa'aniis haa'iiwwan wanti kun yookaa dubartii irratti qajeelchu yookaa hoo waan dhaltuu wahii irratti qajeelchu haa'i akkasiiti. Nahu warahmatu rabbika jedhe warahmatu rabbika taa'ii mabsuuxaadhaan nicmatallaahi imra'ata nuuhin haala kanaatiin barreeffamee argame qur'aanni jechuudha. Akkasana insha Allah asirratti dhaabna gaada وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.